Akka mul'atan Oromoo fayyaa nagaa nagayni isin badhaadha bakka jirtan cufatti nagayni Rabbi isin biraa jiraatu irra waa lamarraa hin xiqqoo dubbadha tokko waa'ee warroonni ollaa kun jechoota isaan Oromoo irra daddarbachaa jiranii fi waa'ee dirree dhawaatirraan dubbadha. Wanni lameen kun hedduu barbaachisaadha. Warri ollaa keenya lameen kun ollaan lama qubannu kililii shanii fi warri isaa kun maaliif Oromootti akkanatti afaan daddabruun barbaachise? Dilli tuffii kun eessaa dhufe, dilli arrabaa kun eessaa dhufe kaje'u. Kaan waan dirree dhawaatirratti Oromoo irra godhaa jiran numa dubbanna hin usnu maaliif dhugaan guyyaa tokko bakka ni gaya Oromoon ganna 27 kawayyaaniidhaan yookaan EPRDF wayyaanee qofaa miti OPDO irraa kanas qabatee ganna 27 rakkoo fi gadadoo inni keessa ture ni beeyna akkamitti ka dhumarratti maal akka ta'es ni beeyna jechuudha. Kana maal je'eseetan Rabbi rahmataa godhuu fi Gaaddisa Abdullaahi yaa ayyaa fira gaafa yeroo dadaa nabiira guutan arramoo hamtuu mudannan if biraa dabee tokkollee achi buute firootan koo hiriyootan koo kan dhugaa na jaalatan maaliif hin jecha kana je'e kaleessa gaafa akka namaa jirru waliif dirmanne wal bira dhaabbanne arra garuu namu hoggaa quchumaasaa guuttate namu hoggaa fedhiisaa arkate ummata Oromoo kalafti irra diigamaa jirtu dirree dhawaatti kamanneen irra diigaa jiran odoo laalluu tiraaktara jala kaayanii ummata boochisaa jiran kana namni dubbachuuf jiru hin jiru jechuudha. Unfortunate ummata Oromoota san namni isa madaalu isa bakka hin buune ani faarfattee bultuu miti ani garaa guuttattee bultuu miti an nama fedhii Oromoo xiqqoo takka dabarsee kan nu miti nama mirga isaatii fi dirqama isaatiis beekuudha jechuudha. Okay? Biyya ummanni tokko keessatti ummanni an lafa tanattiin dhaladhe jedhu manni isaa tiraaktaraan diigamee warri abboottiin aangoo itti bulchaa kantiibaarraa haga dabballee yookaan kaadiree gadiitti lafa ummataa hoggaa cicciratu isin dhugatti bulchitoota moo ajjeeftoota moo godaansiftoota? Lafa hirannaa naannawa kanaa keessatti haga warra ajajoota poolisaatii keessa jira. Haga federaalarraati keessa jira. Haga faarfattee bultoota ala kanaa jireenya isaanii jiraachuu dadhabee biyyatti miidiyaa banatee nama arrabsee mootummaa kan illaa wanni nama arrabsitaniif akka namni bukoo teessan gadi hin baafneefi wanni mootummaa faarsitaniif lafa ummataa hatuudha seentanii jechuudha. Okay. Akkamitti mooraala qabaatta ummata Oromoo hiyyeessa Oromoo mana xiqqaa bara meeqa jaarratee wali fidee waan xiqqoo qabu waan guddoo qabu waan gurguratee wali fidee ummata kanarraa hoggaa lafa diiddee nama hirtu ati nama ifiin jetta moo bineensa ifiin jetta? Biyyoota qarooman kana keessatti warrootan kun warri maqaan liistiin beekame jiru lafa ummataa saame kun hagam takka akka murtiin itti murtooftu hooma nama ajaa'ibsiisu. An kaniin jedhu Dammallaash Gabra Isgabeer moo Gabra eenyu itti gaafatamaa federaala poolisii federaalaa obboleessoo lafa tuulamaa gurgurattee fixxeeti lafa afran qalloo dirree dhawaa gad deebite maali qaaniin hin jiru? Ati ajajaa poolisii federaalaati garuu gad deebite lafa hiyyeessaa dirree dhawaa keessatti lafa hiyyeessaa haga san fudhattee hoggaa I don't know ummanni Oromoo carrumaa fi hiruma dhabee bulchitoota irratti hiruma ummanni Oromoodha abaluun na bulcha jedhu bulchaa gaarii tokko dhabuunsaa waan garaa nama nyaatu jechuudha. Kantiibaan magaalaa kajaadhan magariigaa hoggaa kantiibaan maqaa dhawamu nuti dalagaa jira afaarsee bulaan kun haruuza saanaa tokkoo fi biddeena kutaa tokkoon afaan qaban kun obboleessoo nuti warri dubbatu
biyyasan keessa dhufe warra miliyoonan invest godhuu danda'u miliyoonan invest godhuu dandeenya jechuudha. Garuu biyya corruptioniin fi hanni jirutti sumuun teenya bahuun qabdu enneeti malee biyya cubbuun jirtutti biyya nafaarsitan malee waa godhachuun dandeessan jedhutti horii keenya investing goonu enneetta taa'u jirraa jechuudha. Mana hiyyeessaa diigamee naa kan namuurra lubbuun tiyya dabruudhaan irra filadhaa jechuudha. Okay? Kana jechuun rakkataa keenya ka isin dachi irra diidanii gaxariitan gargaaruutti hin jirru jechuudha miti. Ka isin dangaalee darra buqqaaftanii biyyoota keessa facaaftan quba hin qabnu jechuudha miti. Okay? Galaanni TPLF fuudhe isin fuudhaan isin hin jechuu jira. Moraal jara keenya bar namooma waan jedhanii jira. Namoomaa fi an nama Oromoo dhiisaati dhiiga kiyya namni biraatu hoggaa waa ta'u nadhagama keessa kiyyaan na gubata maaliif ilma namaa waan ta'eef jechuudha. Nama waan ta'eef namooma waaniin qabuuf maaliif namni kudha kana godha taaji'eetiin gaddiga keessa kiyyaan nadhagama. Garuu bulchitoota dirree dhawaatanii gubbaa haga gadiitti lafa ummataa saamtanii ummata manarra diidanii warra achi keessa majority godhuu barbaadaniif lafa ummataa kana ummata Oromoo dhiiga boochisaa jirtanii jechuudha. Isin Oromoon aladdu'u Oromoon fannifamu dhimman qabda maaliif warra biraati hojii Oromoo ajjeesaa waan jirtaniif. Okay. Biyya san keessa silaa dhugaan jiraate hayni jiraate manguddoo Oromoo ganna 25 itti faraddanii tahumaan godhin dhalattoota naannawa sanii Adam Allaalee Soomaaltichi halkanii guyyaa Oromoo arrabsu fair and freely biyya san keessan deemu jechuudha. Maaliif isin warra corruptionaan guutame gubboodhaan guutame poolis itti gaafatamaan poolisa keessanii kantiibaan keessan itti gaafatamaan biltsiginnaa itti aanaan kantiibaa keessanii warra corruptionaa fi gubboodhaan guutame jechuudha. Miti jaagabbaati. Waan isin qabaattoota dhiisaati hojii godhu jirtan akka namni hin beekne seetanii. Maaliif mootummaan Jabuutii naannawa kanarra fookas godhee achirratti horii gannaquu barbaade? Maaliif dirreen dhawaa ija mootummaa Jabuutiitiif ija Isaa keessa seenti? Ta'isa ittiin deebi'a. Kilaaboota kanatti hin deebi'a. Maaliif taati? Arra namni Oromoo akka fedhetti arrabsu keessaa fi alaa mirga qaba. Intala dhengadda USA irraa galfattan walliftuudhatee jettan san intalti san social media kanarratti Oromoo dhiiga dabarteeti lafa irra gaxarrabsuun turre. Warra akkas Oromoo arrabsu airportitti ilillii fuutanii simattanii jechuudha. Warra garuu waan biraa jedhu achi fuutanii awuziin neexanii jechuudha. Rabbiin awuziin addunyaa akhiraa keessaa isin hin baasinii. Dirree dhawaatti Oromoo arrabsuuf ati kabajaadha qabda. Ni jaalatamta. Maaliif saba kana saayikoloojii isaa cabsuu akka inni iftuffatee jiraatu godhu akka inni mataa qabatee jiraatu godhu ka ajjeesanillee akka dhiini isaan baane godhuun hojii bulchitoota naannawa saniiti. Qaceelfama bulchitoota naannawa saniiti jechuudha. Bulchaan naannawa sanii waan tokkorraa bareeda. Uffatee dhedheeraatee waltajjiirra dubbatee haasa'urraa ni bareeda. Garuu dhiiga namaa baasuu irratti dhugaa himuu irratti dhugaaf dhaabbachuu irratti xiqqoo takka dandeettii sin qabu fedhii sin qabu. Maaliif magaalaa san keessatti an olaantummaan Oromoo jiraatu jechuu kiyyaa miti. Maaliif ilmi namaa walqixa hayni isaan eegamne? Maaliif ilmi namaa walqixa dhugaan isaan eegamne? Maaliif ilmi namaa akka namaatti walqixa treatmentii maaliif hin arganne? Okay. Isin investoroota alaa Soomaalii alaati wajjin hawaaloota wajjin mootummaa Jabuutiiti wajjin boolli isin Oromoodhaaf gaffageessitanii gaqqotaa jirtan xiqqaadhaa miti jechuudha. Hattoota waan taataniif gubboodhaan bitamtan waan taataniif maallaqa mataan gafunyaanitti isin gannaqa waan taataniif fakkeenyi isaa gaariin magaalaa Zeeyilaatti heera fasaadaa tokko heera fasaadaa
كإيسا ديمون هيرا إيسا جاني هيرا واق أجنما ودي بوسو إلمانا ما توجه ولينا ما بوسو زي لا أتنقود مغافة جان مارف موتو من جبوتي مالك أنك هيوتا في منقود دوسن بيتا بربادي سبب نساء زي لا يون أركان ندرين أوان أركانو جانا فاني باساني درين أو already إسنوان كان نتانيفيف كان نمون دنديسو but أكياد ساني تيجودا the way of thinking, okay? Jose la anu har kabate dirre awa kilem go u hindende nyujame warri horrific abenya fi adatti naqa gannaqa jiru kilili shani fi motu majabuti timiti kilili shana somali guddo dabbanna damsa ade ahwahon kenya ziyad barren nu dame galmangenya je khagana ma galgala la fu oromo tirati وانا دادا دلقو جيرو مصطفى عجري متي مارف كان تشوف ديمو بربي توكو زونين بها هوغانن قبو نما اساف دبتو هنقبو إيرا توكو إيرو غانجو ان إيرتي دبرتي چالتين امانو هوغانسا إيراتي هوغانسا دبرتي چالتي سن امانو لچو والقطا ديمن غرو قرومنا في قوتما وللرقبانتين أمانة زوني بها خيسات أكا إيرتي تاكا شافيا أوروميا بكنبوني وخا أوروميا بها بكنبوني پرپز لين أقوتاني متي مالف خاتق أقوق أمك أبو متا خيسا قد أويتاني أجود أكا أبوتي قداخ الريو أكا هيجالوتي في أكا باتي أرغيتي أجود لفرانا مدقوقو في نمقالشو ريكاردي غاري لاتك أبدان كان أوبيديون أوكي تايا دنداوان درين واخي ستي يكا أورمو رو هجيتا مجرو خانة چالا هجيتا مي هجيتي خمانا يداجرو خاكا فيتاني اللي قولو داف anytime واقولو في اللي فديك أبدان يكا درين واتو هجيتا مجرو خانة چالا هجيتي تايا نما توكو individual توكو واجي درين واخي سقارو لوتي قلتوني سابا أورمو قوتو رتيمي خا يكا هجيتا جران أورمو مالجا namni ona marrajige naman narra khasa okay namni gari ona rajige naman narra khasa isin oromon gafa akka garat isin rajige enyu ka isin ra khasu lalla yechuda bar khadir johar ati lafu oromoti fi ummatu oromo dirre dawa khaysat akana gote yero fetetti visa biye fete dawette mirite badu dendes garu miskini ati lafa irraddigu jirtusan kharato ko khare itti garagalan qaban ati alais capital qabda alais salam jefacha jirt garu warri ati lafa irraddigu jirtusan bakka tokko fi kharato ko itti deeman hin qabani yechuda you know what ad-dunya arrakhana khaysatti warri yakka hojjate amad dibbaleo jiratan numa qabamani yechuda okay warri arra isin ummatu oromo warra mana diisiftani akana mormasani ol qabdan kun gafa jollen tanya dirre dawa khaysatti mata da university khaysa high school kaysa khararati TPLF PRDF duma turtasan eisa turan warri kun gafas TPLF wajir oromo warra yakko hojjechan turre warri arra isin harkarra qabdani laf oromo qoddani fi oromo ta sadam falmatu mana hida ke jalagura jirtan kun you know what hiddatu diga male dandancin digu jan hiddat diga male dandancin digu yawan tokko namni je abaluwan gosa tanate abaluwan gosa sante fi etten siyasa gosummaa hojjechuudhaaf gosa afran qallo keessa abbaa feete tay sarrakkoteeti karra haasawu jiru dhimma ummata keenyaati ka dhugatti onne dhawata afran qallo san qabu akkuma manguddoon bara adun dukkana bara oromoon ijambanatin oromoodhaaf falmanii tarree dhaabanii rashanan sani arrallee silaa dhugaa oromootiif dubbatta jechuudha quuqama oromoo silaa qabaatte guyyaan kun ni dabra guyyaan biraatis ni dhufa an kana ajaa'ibu an dur hoggaan namni biyya galee haasawu siyaasuma sanitti amananii maaliif
siyaasantun bifa adda izo namu yaada adda deeggara se ellaan ummanni dhaqeeti lafa ummataa saameeti achirraa nama arrabsuu fi achirraa mootummaa faarsuun ellaan bilaashii miti ellaan lafa hiyyeessaa ciccirattaniiti ganama galgala miidiyaa irra teessanii nama arrabsisan yaa sabloo biyya alaattuuf dadhabde kafan abbaa hanqate hoggaan jedhu warra kana